Magaalaa Jimmaatti hiriirri deeggarsaa bulchiisa mootummaa Dr. Abiy Ahmediif gaggeeffame. Sirna kanarratti kan argaman muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed, uummanni Jimmaa uummata nagaatti amanudha. Akkasumas gootota hedduu biyyaaf fakkeenya ta'an akka qabu dubbataniiru. Yeroo baay'ee nagaa waan jennuuf gootonni Jimmaa maqaan isaanii ol ka'een dubbatamu malee Jimmi biyya nagaa duwwaa osoo hin taane biyya goototaati. Dajjaasmaach garuu haati keenya Jimmitti abbaan Leessaa abbaa Joobir goonni baay'ee tarreeffamuu hin danda'ama. Jimmaan gootota baay'ee qabdi. Gootonni Jimmaa kan biraatiin adda kan jala godhu garuu kan akka abbaan Leessaa Dargii wajjin addaaf addatti waraanee magaalaa Jimmaa Faggaaroo keessatti reeffisaa makiinaan harkifame kaleessa waan ta'eef nagaas beennaa gootummaas qabna. Mootiin Abbaa Jifaar Jimma jechuun jaalala, nageenyaa fi tokkummaa ibsa. Isa kana keessa tokko irrannaan jiraachuun hin danda'amu jechuudhaan barsiisu. Nutis barcuma isaanii irratti teenyee waan guddanneef nageenya, jaalalaa fi tokkummaa jechaa kan oollu. Barcumni sadan Abbaa Jifaar hiika guddaa qaba waan ta'eef Itoophiyaaf qofa osoo hin taane Afrikaafillee fakkeenya erga jedhan booda Abbaa Jifaar irraa obsaan darbuunii fi nama hunda jaalachuun injifannoof akka nama ceesisu waan irraa barreef barsifata isaanii hojiitti jijjiiruu qabna jedhan Dr. Abiy Ahmed. Abbaa Jifaar tamrii qabu, obsa qabu, waa hundaaf ariifatanii murteessanii yaa bultuu jedhu. Abbaa Jifaar gaafa uummata isaanii barsiifatan aannanuu yoo bulu dhadhaa baasaa, tasgabbaa'u, xiinxaluu, yaaduu, bulfachuu baay'ee murteessaadhaa jedhu. Yaa Jimmaa, obsi kee injifannoo haaraa sii fidee jira. Ammas obsi, ammas jaaladhu, ammas tokkummaa kee, ammas nagaa kee bannifadhu. Uummanni Jimmaa uummata hammataadha. Fakkeenya isaa kana ijoollee isaatti dabarsuu qaba. Warri Jimmaa nama hammannee, nama bulchinee, nagaa namatti dhaammannee, seenaa fi aadaa barsiisnee, kan nutti dhufe hunda gammachiisee waan deeminuuf yaa Rabbii osoo Jimmaan nan geessin nan ajjeesin jedha ni kadhatu. Warri kaan immoo yaa biddeena boqqolloo, ani akka sabbataa namni Jimmaan jiraate osoo hin nyaatin gabbataa. Bareedinni, tasgabbiin, haayaan, rabbiin sodaachuun fakkii jimmummaa waan ta'eef fakkii kana qabannee ijoollee keenyaaf dabarsuu akka dandeenyuuf imaanaa guddaatiin isin kadhachuun barbaada. Pireezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan gama isaaniitiin Dr. Abiy Oromoon Itoophiyaa ijaaruu keessatti gahee leencaa akka taphate barsiisuudhaan Itoophiyaanummaan akka dagaagu taasisuu isaanii himaniiru. Hooggantoonni biyya keenyaa yeroo baay'ee maqaa Itoophiyaatti hin taphatu, kaan immoo Itoophiyaatti qaaneffataa turan. Muummichi ministeeraa keenya Itoophiyaa jechuu sodaatamaa ture, itti qaaneffatamaa ture. Keessattuu sabni keenya Itoophiyaa irraa akka fagaatu itti yaadamee hojjetamaa ture. Cabsuudhaan uummanni Oromoo abbaa biyyaa akka ta'e, uummanni Oromoo eenyumaayyuu ol Itoophiyaummaadhaaf uummata aarsaa kaffalee akka ta'e barsiisuudhaan, Itoophiyaummaan akka ol ka'ee mul'atu gochuudhaan Itoophiyaummaa waan dagaagsisaniif, waan qalbitti nu deebisaniif guddaa galatoomaa ulfaataa isiniif jechuun barbaada. Injifannoo amma arganne kana daran akkatti fufuuf waliin taanee tokkummaadhaan yaa hojjennu jechuudhaanis dhaams dabarsaniiru. Yeroo ittaan injifannoo bilisummaa siyaasaa akka arganne, bilisummaa dinagdee argachuudhaaf tokkoffaa sirna cimaa ijaarrachuu, sirna namaaf hin ergamne, sirna fedhii Itoophiyaa kabachiisu, mirga Itoophiyaa kabachiisu ijaarrachuu, mootummaa cimaa ijaarrachuu, lammaffaa kallattii maraan beekumsaaf teekinooloojii dhaan of ijaaruu, sadaffaa
dinagdee dhaan of cimsu kana sanaa giddu galeessu godhannee mana naannoo keenya daangaa akka daangatti mul'ata badhaadhinaa milkeessuudhaaf jabaannee hojjennu isiniin jedha. Abbaan Jifaar aangoon lafaa lafumatti hafa, aangoon yoomiyyuu hin banne, aangoo rabbii qofaa jedhanii dubbatu. Egaa nutis aangoon keenya kabaduu beekne uummata keenya haqaan bulchuu qabna. Wixata dhufu dimokiraasii ni dhaabna, biqiltuus ni dhaabna. Kanaaf addunyaan guyyaa filannoo akka wal dhabnu yeroo eegan, nuti immoo dimokiraasiis biqiltuus dhaabuudhaan isaan barsiifnaa jechuudhaan ergaa qaban dabarsaniiru Dr. Abiy Ahmed.